Walwaraansi guddaa waboo fi mootummaa gidduutti giddu galeessa biyyattii naannoo magaalaa guddittii Finfinneetti meeshaalee gurguddoon har'aan tana gaggeeffamaa jiraachuun gabaafame. Waraanni bilisummaa Oromoo waboon duula cichoomina kaayyoo jedhu kan labse waraana guddaa gootoo biyyattii keessatti gaggeessaa jiraachuu kan beeksise. Zoonii giddu galaatti ajajaa waraana bilisummaa Oromoo Jaal Abdii Dhugaadha. Mootummaa raafama jabaa keessa galchanii humni isaanii lafa hundatti meeshaalee gurguddoon humnoota mootummaa lolaa jiraachuu beeksisanii jiru. Walwaraansi waboo fi mootummaa gidduutti deemaa jiru kan jabaate ammoo erga waboon giddu galeessaa galee jedhamee as hammaachuu yeroo ammaan tana ifatti meeshaalee gurguddoo waboo fi mootummaa gidduutti gaggeeffamaa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddu galeessaa kaaba Shaggar Aanaa Wacaalee akkasuma lixa Shaggar Aanaa Adaa Bargaa dabalatee lafoota hedduutti meeshaalee gurguddoon gaggeeffamaa kan jiru. Waboon aanota kanneen keessatti ammoo lola guddaa gaggeesseen tarkaanfii boonsaa fudhateen injifannoo guddoo gonfatee jiraachuu beeksisee jira. Yeroo giddu galeessatti ammoo walwaraansi meeshaalee gurguddaan deemaa jiraachuun gabaafame kanatti zoonii lixaa Mandii dabalatee Wallagga lixaa fi Qeellam Wallaggaa keessatti waraanni guddaan gaggeeffamaa jira. Waraana zoonii lixaa kanarratti ammoo ajajaa waraanichaa olaanaan Jalmarroon humna isaanii guddaa bobbaasuudhaan lolanii lolchiisaa jiraachuun kan gabaafame ammoo lolicha irratti humnoota mootummaa akka baala mukaatti harcaasaa jiraachuu waboon kan beeksise. Duula cichoomina kaayyoo zoonii kibbaa kan jedhamus ammoo Jaal Gammachuu Abboyyeetu dursaa jira. Zoonii kibbaatti godina Gujii lixaa aanaa Bulee Horaa dabalatee aanota hedduu keessatti walwaraansa deemaa jiruunis waboon zoonii kibbaa injifannoo guddoo gonfatee jiraachuusaa beeksisee jira. Walwaraansa yeroo ammaan tana deemaa jiruun ajajoonni waraanichaa sadan ol aanootaan duulicha humna isaanii waliin gaggeessaa jiraachuun kan gabaafame. Giddu galeessa naannoo magaalaa Finfinneetti humna isaaniitii waliin ammoo raafama guddaa kan uumanii mootummaa muddama keessa galchan Jaal Abdii Dhugaa hoggaa ta'u gama lixa biiftuuti ibiddatti qabsiisuu waxalaan jiras kan jedhan Jalmarroon Mandii dabalatee Wallagga lixaa fi Qeellam Wallaggaa keessatti waraana guddaa meeshaalee gurguddoodhaan humnoota mootummaa dura dhaabbatanii gaggeessaa jiraachuun himamee jira. Waraanni amma baname kun duula cichoomina kaayyoo kan jedhamu hoggaa ta'u zoonii hunda keessatti gaggeeffamaa jira. Kibba Oromiyaatti Gammachuu Abboyyee ijoolleen Oromoo diina biyyatti makaa jirti yoo jedhan walwaraansa amma deemaa jiru kanaan kibbatti injifannoo guddoo gonfachuu yoo himan ajajaa waraanichaa walwaraansa deemaa jiru kana waboon injifannoo guddoo gonfatee diina ammoo guddoo naasisuudhaan sabicha abdachiisee jiraachuu kan beeksise. Keessumattuu walwaraansi guddaa yeroo amma zoonii giddu galeessaa kaaba Shaggar Aanaa Wacaalee akkasuma lixa Shaggar Aanaa Adaa Bargaa dabalatee hanga ammoo baha Shaggaritti gaggeeffamaa jirutti akkaan jabaa ta'uu kan himamaa jiru. Fantaallee fi lafoota hedduuttis walwaraansi guddaan deemaa jiraachuun himamee jira. Waboon naannoo magaalaa guddittiitti meeshaalee gurguddoo kanaan dura mul'atee hin beekneen humnoota mootummaa dura dhaabbachaa jiraachuun maddeen kan himan. Kunis ammoo eega yeroo dhiyooti as mootummaa waboo zoonii giddu galeessaa galche jedhee akka haaraatti waboon ibidda hama mootummatti qabsiisuunsaa keessatti kan mul'ate hoggaa ta'u duula cichoomina kaayyoo jedhuun guutuu Oromiyaa keessatti duula guddaa gaggeessaa jiru. Waboon mootummaa guddoo haleeluudhaan injifannoo gonfate meeshaalee gurguddoo hedduu kan barbadeessuun kaanis booji'ee kaambiilee waraana mootummaa yoo xiqqaate ammoo loloota jabaa guyyoota lamaan darban kana keessa gaggeessaa jiruun 5 ol haleelee jiraachuun dhagahamee jira. Kaambii waraanaa Hoomachoo dabalatee akkasuma gama biraatiin lafoota akka warshaa shukkaraa hedduu isaanii ammoo qabachuudhaan bakkoota humnoonni mootummaa federaalaa eegaa turan hedduu isaanii humna mootummaa federaalaa harkaa baasuudhaan waboon dhuunfataa jiraachuusaa beeksisee jira. Walwaraansichi jabaachuun kan itti fufe mootummaan ammoo waboon galaa jira kan jedhus namoota lama sadi mul'isuus akkuma itti fufetti jira. Gama biraatiin hiriirri waamicha araara waboo hafeef jedhus ammoo Oromiyaa keessatti guyyoota lamaan darban kana itti fufinsaan gaggeeffamaa kan ture. Hiriirichaaf ammoo waraanni bilisummaa Oromoo waboon hin owwaanne lola inumaatu itti fufuudhaan yeroo ammaatti duula cichoomina kaayyoo jedhuun duula guddaa bane humnoota mootummaa haleeluu irratti argama. Bilisiginnaan namoota kumoota hedduun lakkaa'aman
argaman ammoo hiriira baasuudhaan karaa marii araaraa koottaa waboon haftan jechuun lallabuu irratti argama. Garuu waboon hafeen jiru kan duraan gales waboo miti waboon waraanatti jira. Waboon bosonatti hafe nagaa dide jedhame hin jiru. Waboon bosona jiru qabsaa kan jedhan ammoo Jaalmarroon hoogganaa waraanichaa kayyoo sabichaatiif ammoo duuba deebii akka hin qabnee fi xiqqollee akka hin sharafne kan himan wanti duubatti nu deebisu hin jiru kan jaan si'achi ammoo kayyoon keenya waraana itti fufu jechuudhaan lola guddaa gaggeessaa jiran kanaan ammoo duula cichoomina kayyoo milkeessaa jiraachuu isaanii beeksisanii jiru. Biyyi qaala'insa jireenyaa itti hammaatee fi liqaan alaa guddaan irra jiru Itoophiyaa riiformii diinagdee taasifattee kan turte garuu ammoo hin milkoofnes jedhamaa jirti. Riiformiin kun Itoophiyaa inumaatu liqii dabalataatiif ammoo saaxilee jira kanneen jedhanis hedduudha. Baankiin addunyaa humna maallaqa Itoophiyaa cimsuudhaaf tibba kana ammoo liqaa doolaara miiliyoona 700 mirkaneessee ture. Dhaabbata maallaqa addunyaa IMF bara kana ammoo liqaa Itoophiyaa doolaara biliyoona 3.4 eeyyamee jiraaf. Itoophiyaan biyyoota Afrikaa qaala'insa jireenyaa itti cimee fi akkasuma liqaan baay'een irra jiru keessaa ishee tokko hoggaa taatu keessumaa biyyattii walitti bu'insa yeroo dheeraadhaaf ammoo keessa jirtuu fi gatii meeshaalee sadarkaa addunyaatti dabalaa deemurraa kan ka'e diinagdeen ishee qormaata keessa galee jira. Haguma diinagdeen biyyattii tasgabbii dhabaa ammoo raafamaa deemu ammoo humni biyyattiin liqaa kanaan dura ishee irra tuulamee ture ammoo ofirraa kaffaluudhaaf qabdus dadhabaa deemuun liqaa dabalataa keessa akka galtus ammoo ishee dirqisiisee jira. Bara 2024 xumurame kanatti liqaan alaa Itoophiyaa irra jiru doolaara biliyoona 28 hanga 32tti tilmaamama. Akka ragaaleen adda addaa jaanitti kuni liqaa biyya keessa osoo hin dabalatin hoggaa ta'u liqaan alaa kun ammoo kan dhiyeenya baankiin addunyaa fi dhaabbata maallaqa addunyaa IMF irraa argamu otoon dabalatin ta'uunsaa ammoo kan gabaafame. IMF liqaa doolaara biliyoona 3.4 Itoophiyaadhaaf ammoo liqeessuudhaaf waadaa gale sana keessaa baatii 4 dura doolaara biliyoona 2.5 kennee jira. Baatii sadaasa darbee ammoo gareen dhaabbatichaa Itoophiyaa dhaquudhaanis haala diinagdee biyyattii madaaluun doolaara miiliyoona 251 akka gadhiifamuuf ammoo eeyyamee jiraaf. Dhiibbaan diinagdee qaala'insa jireenyaatii fi hanqina maallaqa alaatiin ammoo fedhiin liqaa biyyattii dabaluun riiformii diinagdee haaraa bara kanaa hojiirra oolchiteen ammoo gatii birrii dachaa 2 oliin hir'atee akka jiru akka ogeeyyiin jaanitti kuufamni liqaa alaa kun ammoo gatii meeshaaleetii fi qaala'insa jireenyaa sadarkaa addunyaatti ammoo hammaatee waliin gara Itoophiyaatiif yaaddoo ta'u ogeeyyoonni ammoo dhimma diinagdee kanaa kan ibsan. Haa ta'u malee ministeerri muummee Abiyyi Ahmad ammoo dhiheenya kana liqaa Itoophiyaa irra jiru jala jalaan kafalaa akka jiran kan dubbatan ta'us ammoo liqaan biyya Itoophiyaa irra koree jiru kan mataadhaan ammoo isheen kafaltee hin jirre haga ammaatti doolaara biliyoona 32tti tilmaamama jechuudhaanis ammoo hayyoonni diinagdee himaniiru.